Hiikiitii gadi dhiisee haga humna isaa deemu. Kuturraa sakaallaa filatee agarmaamu. Kooraa gubbaa korichee jedhi agulufu gadi bu'ee gaara ba'ee qixxee riyyaa keetiin si gayaa dhufu. Hiikiin jedhaan hiiki kuturraa takaallaa. Nus yaamnee gulufnee waa'ee dhuma iccitii jireenya addunyaa dhandhamnee ilaalla. Maaf gaaditaa? Maaf takaalta sammuu kee? Wanta meeqaaf si eeganii sabni kee? Sammuu wanta guddaa hojjechuu danda'u bu'aa addunyaa kanaa. Hamaatti jijjiirree addunyaadhaaf taane nuun madda dukkanaa. Yaada lafa dheeraa deemuu danda'u daandii qajeelaarra bakka akka hin sochoone takaalleerra. Isa silaa gochuuf waaqni nuuf salphise nutu kennaa keenya of keessatti ajjeese. Kan buusuutiif mallu addunyaatiif bu'aa nu garuu faallaa isaa ittuu taane ba'a. Ardii waaqayyoon nuuf kenne bareechee taliilaaf galaana biqilaadhaan tolchee waan nyaannu kan dhugnu irra lafaa guutee eegaa itti jiraadhaa jedheenni nuuf laate. Nu balleessuu malee eegneen kunuunsine. Addunyaa badhaatu of jalaa onsine. Kan waraabnee dhugnu madda isaa gogsine. Harkaan qonnee awwaallee jireenyaaf dhoksine. Hiikikaa. Hiikni hiiknaa. Hiikin jedhee hiiki kuturraa takaallaa. Nus yaamnee gulufnee waa'ee dhuma iccitii jireenya addunyaa dhandhamnee ilaalla. Maaf gaadita, maaf takaalta sammuu kee, wanta meeqaaf si eeganii sabni kee. Har'a yoo ilaalle biyyootni guddatan dirqama isaanii beekanii hojjetan oomishaaf dinagdeen ofuu danda'anii nuuf iyyuu haga tokko gargaarsa ta'anii sadarkaa irra jiran ni beekna jarana maalinnaa jennu reemee kan keenya kana. Agartuu addunyaan mobaayila tolchee qilleensa abboomee malaan keessa galchee ardii garagaraa taa'ee ilmi namaa haloo akka waan wal cina jirutti ol quunnama. Asii namni keenya sanuma bitatee yoo qabaate harkaa hirrina kan biraa qaban se'u takkaa olol of dheeressuu ofumaa ol odeessuu akka bishaan gaayyaa safuu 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 maal godhuu kan keenya maal godhuu haasaanii yoo madhiisan wayyaa sadarkaa addunyaan irra jirtu amma bu'aa teekinooloojii kamimee kam dhiiseen kamimaa sanarras waan guddaa hojjechuu danda'a sammuun dhala namaa. Ilmuma namaatiin yaada maddisiisee kan baasu karoora ilmuma namaatiin kalaqee hojjetee kan agarsiisu gara karaa ilmuma namaatiin kan tolchu xiyyaara doon konkolaataan uumamaan dur jira lakkii ilma namaatu waan keessa isaa jiru hojiitti jijjiira hojjetee waan humna addunyaa fura. Biyyoota Awurooppaa, biyyoota Eeshiyaa, biyyoota Ameerikaa ilaaluu dandeenya fakkeenya waan meeqa ilaallee dhiisuurra ofiin madaallaka anoo maal kennaan koo maal hojjechuun beeka jennee of gaafanna qorree of ilaalla. Nutis waan humna keenyaan sabaaf biyya keenyaaf bu'aa buusuu yaalla malee hanga yoomiitti subscribe godhaa isinin jaalladha naaf jiraadhaa.